Salaamu alaikum. Wa'alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Meegaa nasihaa guyyaa irraa. Baarakallahu fiik. Nasihaa guyyaa irraa. Nasihaan irraatilleen anaa fi obboleeyyan kiyya hundaaf. Wama Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam jee hadiisa sahiha sahihu targhiib keessatti jira, Albaaniin sahiha godhe. Akkana jee Rasuulli sallallahu alaihi wa sallam, hadiisa Abdullah bin Amr gabaase. Akkana jee Rasuulli: arba'un idhaa kunna fiika falaa alayka maa faataka min addunyaa. Waa afur yoo qabaatte duniyarraa wanni si dabre si miidhu. Afuran maali? Hifzu amaanatin, amaanaa nama tiisu yoo taate, amaanaa yoo tiisite. Wasidqu hadiithin, dhugaa dubbachuu yoo kannamte, nama dhugaa dubbaturraa yoo taate. Wa husnu khuluqin, haala amala bareedaa namaa wajjitti jiraattu yoo qabaatte. Wa iffatun fi tu'matin, nyaata ati garaa kee keessa nyaattu halaal malee haraama ofirraa eegde. Waan afuran kana qabaannaan duniyarraa wanni fedhe si dabru ati waa takka waan si dabre hin qabdu, Rasuulli siin jedha. Waan afur gurguddoo, obboleessa kiyya, qabadhu tana. Tokkoffaa, amaanaa nama jabeessu ta'e, dhugaa malee hin dubbatin, haala amala gaarii qabaadhu, ammallee halaal malee haraama hin nyaatin, ilmaan keetillee hin nyaachisin. Ati duniyaa irratti nama milkaa'u, aakhira irratti illee nama milkaa'e taata. Tana dhaamsi teenya ta'arraa. Baarakallahu fiik.